guutaa ulaagaan abbaa gadaa itti ta'a maal faadha abbaa gadaa jechuun dabballee mootummaa kanamni tokko asii fuudhee biyya geesse abbaa gadaa afran qalloo xiqqeessitan rabbi sinaa xiqqeessu afran qalloo yoo mayyuu dhabe durriyyee biyya alaa jireenya si jiraachuu dadhabde abbaa gadaa afran qalloo ettanii fuutanii ummata keenyaa sabliftanii jechuudha. Amma gaati maatimii fi maali aananii fi khillee gurguruu dhufte siin jeeni abbaa gadaa afran qalloo bakkaati itti khillee gurguraa turte simeef bakkaati aanan geessaa turte sunu himi maaliif nuti aanan geessinee hin gurgurreef dhufanii nurraa bitachuu turan. Okay, lafa isaanii aana boodee malee aanan biraan qaban. Aanan niidoo malee aanan biraan qaban siigaa ka wajji dhallanne wajji guddanne je'e bakka ati itti aananii fi khillee gurguruu fi turte ummata oromootiif gabba'e misiitu wajji dhallanne wajji qabna je'e. Naamus abbaa gadummaan qabdu seera abbaa gadaa dubbifteen beeytu hujiin abbaa gadaa maaliin beeytu ulaagaa abbaa gadaan guuttu jechuudha. Dura baqataa abbaa gadaa godhuunu seera gadaa cabsuudha. Sanuu abbaa gadaa afran qallooti jaafaan guute. Afran qalloo nama abbaa gadaa godhatu dhabe. Bar afran qalloo fakkii goottotaniiti bar. Fakkii oromootaati bar. Kabaalage waslaataan biyya alaatii galte irratti taphattuu miti bar. Gootummaa isaanii waan beeynuuf. Gootummaa isaanii waan keessa dhalanneef waan keessa guddanneef namni du'en galu malee silaa gootan kaleessa galanii atis abbaa gadaan taatu baalageenis dirree dhawa keessa teessee harkarraan itti niqattu jechuudha Oromoo. Tokko jirammas ani barreessaa abbaa gadaati dirreen dhawa abbaan qabdu 784tu qaba je. Hell no, garbage. Eenyuutu barreessaa abbaa gadaa si godha ulaagatami barreessaa abbaa gadaa taati samaqaan abbaa gadaa kun maaliif gooroo gadee tanarra kishaan ja'an dirreen dhawaa abbaan qabdu haaya abbaa siinuu himi barreessaa abbaa gadaa 784 qabeette tole Tigraay Oromoo wajji qabdi Goojam Gondar Oromoo wajji qabdi Afar Oromoo wajji qabdi Hawaasa Oromoo maali Sidaama Oromoo wajji qabdi lafa Guraagee wajji qabdi lafa Silqee wajji qabdi lafa Soomaalii wajji qabdi maaliif lafa Oromoo waggaatee wajji qabaanna dirreen dhawaa abbaan qabdu je siitu abbaan qabne barreessaa afran qalloo kayfiin jettu barreessaa abbaa gadaa afran qalloo kaytu siitu abbaan qabne malee dirreen dhawaa abbaa qabdi abbaan si ummata Oromoo ja'aniini horte afran qalloo ilmaan bareentoo oromtichaati anasittima barreessa abbaa gadaatiet abbaa gadaa soba abbaa gadaa dhugaa Oromoo ukkaamsu okay naggaade akka keeti barreessaa godhate ummata Oromoo dirree dhawaatiin jiruun gidiraa jirtan jechuudha rabbiin ibidda keessan baane keessa kana isin galcha dirree dhawaa የማንም ሀገር አይደለችም የ84 ብሔር ብሔረሰቦች እሺ ምን ቀረልህ ደሞ ሌላ ምትነግረን አንተም ደሞ ትንሽ ቁጭ ብለህ መጥተህ እኮ ድሮ እንጨት ነበር የሚያመጡት እዚህ አካባቢና ኦሮሞ የሀገር ባለቤት ልትል ነው ትመስላለህ ደሞ ወስላታ if kabaja warri maqaa Oromoo dhootanii Harargee baha keessa deemtanii lafa Oromoodhaa jugurguru jirtan if kabaja. Namni usee gaarbeejii keessa dhaggeeffatu hin jiru kana booda. Intala haadha ilmaan lakkuu garaa qabdu bar ajjeesiftanii akka nama saree ajjeesetti 100 gumaa ittanii dhayxanii bar gumaa keessa rabbiin ibidda azaabaatti aaneequ. Isi warra dhiiga intala Oromoo dhimee bar arra guyyaa san silaa namni Soomaalii du'e mana keessan gurgurtanii gumaa kafaltan warri barreessaa fi abbaa afran qallooti abbaa gadaa afran qallooti jo garuu dhiigni intala Oromoodha
nama dubbatuuf illee dhadhabe kantiibaa dirree dhawaa qabi feetan samiirra rarraafadhaa kantiibaa keessan. Okay? Itti gaafatamtuu dubartoota qabi maaliif itti gaafatamtuu dubartoota Somaaliidha Oromoota akka -1 irraa ta'e jechuudha -1 Oromtitti onnee sibiilaa san sila arra isin jiraatte baalageen halkan farshoo irra bulee gabbee kanan jiru jechuudha sila Oromoodhaan. Bar dhiirti teenya bakka san ga'uu dhabdu dubartoota onnee sibiilaa qabdi bar Oromoon. Tarasaa miti madaafni hin deebifne. Isinirra ifkaayeti malee ummanni kun akkana sablachaa jiru akkana xiqqaachaa jiru. ድሬዳዋ የማንም አገር አይደለችም ጀበርገቤ አባት የላትም አባት ያስጣና ከረቢ አባድ ወርክ አባ ኸሚስ ዳሊያቲ ነሚቺ መድሬዳ አባን ቀብዱ ጆኹን አባ ኸለካዊ ሜ ቡቶር በደ ሚለካዊ ኤኞ አባንኬ ኦሮሞን ዮብየሰን ከሰት ኢፍን ከበቺፍኒ አካ ኡመኒ ሰነጋን ወጅጅራቴ Oromon gafi abba biyyummasa khabajan mirkaneeffatu yoo barbaadan Oromo tokkummaa keessan cimsadha. Oromo hanni funyoon bakka adda addaati wali dhufte waa hedduu dhagooti. Gaabbii nu jidduu jirtu diinni irra harkatee nurra sirbaa jira. Malee durriyoonni Hawashi gakkeenya jo ka abdiisa aagaa dhiitee hargeysa galche kun silaarra mormool qabataniin dubbatan. Barka dhukkee isini kaasee achitti isin galche ijoollee Oromooti ta yeroo saniiti. Itoophiyaa haleellisanii malee ol aantummaa dargii hafaarsanii malee khalafa san kabachiise ilmaan Oromooti barkalees. Gadaameessi haadha Oromoon goggoynee bar. Gaafa dhukkee isini kaasee abdiisa aagaa mana keessanii isin galche warri Arab Link United Nations itti iyyate isinii bar nu dhaqaba jettanii akkuma kunoon engadda hoggaashinilee keessa isin dhufan Allahu akbar jettanii fiidan san akka waan bakka kan samii isinii buuteetti. Harargeen guutummaan hangi kun keenya. Prime Minister jedhan kun Somalia የይገባኝ ጥያቄ አላት አንዳንድ ቦታዎች የምን አይነት ጥያቄ ነው ያላቸው? አገራችን ለመውረር ነው ጥያቄ ያላቸው? አገራቸው እዛው ነው መግዲሾ ሄዶ መኖር ይችላሉ። ጅግጅጋ ራሷ የኦሮሞ አካል ናት። ሄድና ተመለስና ይው ማን ነው የፈረመላቸው? የቻርተር ወረቀት ውስጥ ፈልገው ወይስ ጠይቀው የናንተ ድሮ የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት የነበረው ሐሰን አሊ ጠይቀው እንዴት እንደፈረመ። የይገባኝ ጥያቄ አላቸው። ከየት አምጦ ነው ያላቸው የይገባኝ ጥያቄ? የይገባኝ ጥያቄ ድሬዳዋ ነው? የፉኛን ቢራ ነው? የፉኛኑ ጁባ ነው? የፋፈም ነው? የጭናሰን ነው? ወይስ የቦርዶዴ ነው? የሚኤሶንና የአሰቦት ነው? እንዴት ነው የምታስባንተ ራስህ ፕራይም ሚኒስተር ተብለ? እኛም ጥያቄ ያለና በቃ እኛም ጥያቄ ያለን። ጅግጅጋ የኦሮሞ አካል ናት። የኦሮሚያ ሀገር ናት። የኦሮሞ መሬት ናት። የኦሮሚያ አካል ናት። የኢልማና ፍረንቀሎ የጃርሶ ደጋ ሀገር ናት። ይሄ ነው ጥያቄያችን፣ ደግሞ መመለስ አለበት። ይሄ ብቻ ነው የሚያዋጣን። ላላ ጀረኸኛ አከወሪ አፈር ከበጃፊ ጎደሰኒቶ ከበጃ ኢፍቲንጎኔ ኡመተ ኮፍላታተን ወሪ አፈር ዲራ ዳላሳኒቲቱ ወረርቶ ተከንፍራ ደቢሴ ጁዳ ለፍቲ ኦሮሞ ወረረሙን ቀብቱ ኦሮሞን ሰበ ፌዴ ወጅን ነገ አንጅራት ሰበ ጉራቸው ወረኩሽ ከከኛ ዲሳቲ አዲዳ ወጅኑ ነገ አንጅራን ብየ ዳይኑ ነገ አንጅራን ኦኬ ብየ ነማ ክሌሚንጎን በከተከ ክሌሚንጎን we just live akana ma khaysa dhufe jiran
Okay. Bar jarrihun warra asta'e Minnesotaan Maqdishoodhaani hogganamu jirti warra jooban. It is very interesting. Abjuun isaanii guddoodha jechuudha. Abjuun isaanii guddoodha. Okay. Tanaaf warri social media irra jirtanis waan garii tajoolleen teenya jarjartuun jarri kun bitatee deemuun jettu rabbii jaa responding godhina. Warri social media irra taa'ee Oromoota arrabsu ni dhageenya garii warruma nuti wajji dhalanne gurguraa bakka buune jedhani gurguraan bakka isaan buufattan jirtu gurguraan isaan quban qabdu gurguraa guddoo dhiisaati haadha abbaa isaaniitiif hin taane isaan haadhaaf abbaaf hin taane garii odoo warra haati dhukkubsattu haadha dawaa tokko odoon bitiniif haati duubaa duute cufa. Tanaaf gurguraa bakka hin bu'an. Afaan keenya haa eeynu. Tokkummaa keenya haa eeynu nagee ummata keenya haa eeynu kanarratti walitti dhaammannu Oromoon harka wal qabannu namni harka wal qabate tabba baha namni harka wal qabate bakka yaade dheqa namni harka wal qabate gufuu isa dura as deemtu firraa diigaa deema. Okay. Kan akkasitti waan ni goonu kakara kaanii warri OPDO TPLF ta'uudhaaf qophooytanii jirtan gaafa jara kana wajjii gootan down wayyaanee jaanuun hin jedhina jaa gabbaatanii mas down wayyaanee jiinuun hin jedhina khalee down wayyaanee nuun jettaniiti arra wayyaanee jala yaa'aa jirtan. Okay. Lolli kuyyoo kara Oromiyaa dhufe khalafarraa baduu ta'u Oromoodha. Khalafarraa xaragamuuf ta'u Oromoodha. Oromoon dandeetti qabna humna qabna ummata qabna gaafa itti kaane nutu Oromoo Abiy Ahmed guyyaa takka masaraa keessan bulchinu guyyaa tokko ammoo TPLF fideetiin ammas lafa Oromoo weerarsiisee dargaggoota Oromoo kumaatamiin ficcisiisee xiqqoo booda gabbaa State Department dura down wayyaanee jaa warri nuun jechuuf yaatan. I think itti milkooytanii we will see adeemsa keessatti ilaallaa jechuudha. Garuu hin qaanfattan. Xiqqollee hin qaanfattan. Xiqqollee bololli aangoodhaa yoo sadarkaa kana nama macheessa ta'e du'anii addunyaarraa baduudha. Okay. Warra aangoo malee rakkoo Oromoon agarre. Warra gaafa dirreedha warra Somaaliin ibsa baaftu maali shareekhi keessanii miti Faisal Robleedha miti kanurra barreesse Faisal Roble moo miidiyaa Amaaraatti irra teessanii wajji mari'attanii miti halkanii guyyaa Faisal Robleedha miti ka Oromoonu naannawa san bara akkana gosa Somaalii akkanaati jira jee isa wajji mari'achaa jirtanii miti. Warra akkanaati wajji deemtaniiti mirga Oromoo kabachiiftan. Mirga Oromoo kabachiisuu dura tokkoon kee mirga mataa keetii kabachiisi. Oromoon gaafa ka'e akka galaanaa irra galagala inni nu. Oromoon gaafa ka'e inni nuuni beekaa jechuudha waan godhu. Ammas irra deebi'een jaa. Barreeffama keessan ni agarra. Waan godhaa jirtan ni agarra. Nuti borummaas down wayyaanee tani lubbu Oromoo 5,000 nun kafalchiisina. Kakalee itti kafalle waan gootan ni beeytan. Oromoon takka dhuufuun aadaadha. Lama dhuufuun harrummaadha. Ammallee isin warra kaabaa jalatti Oromoo jilbiifachiisuudhaaf Orofaannoon warri orfanootaa kun wanni isaan hin goone hin jiru jechuudha. Hin gootan hin dandeessaniis. Ni beeyna kalee. Godaanni sakaleedhaa qabna wayyaaneedhaa wajjin. Aniin isin wajji haasa'u kun eessuma kiyya goota olii akka dursaa maayaa kanatu irratti. Obboleessa kiyya Abdulaziz Aminiin irratti awwaale. Haadha tiyyaa mana hidhaa dirree dhawaa keessa sablate wayyaaneedhaan. Sablina sana ammaas Oromoodhaaf deebisuu deemtanii. Sablina sana Oromoof deebisuu deemtanii. Wanni takka isinitti mul'atu isinummaa yoo dhuftan warri Orofaannoo jee Tigree jala fiigu kun Amaara Oromiyaa maali Wallagga baa feetaa fudhadhu Amaara Kaaba Shaggar feetaa fudhadhu Soomaalii dirree dhawaa feetaa fudhadhu
Somali Boorana feeta Moyyalee fudhadhu Baalee irraa cinaa feeta fudhadhu maaliif feelingii sabummaatiif jaalala sabummaan qabdan jaalala aangoo malee hanga aangoorra isin kaayanitti Oromoo dhaabbatan gurgurtanii jechuudha. We reserve ourselves to not say anything. If kamne kawaata kan jenne garuu waan Oromootiif Oromummaa nama irra